jijjiirama dhufeen booda fayyadamtummaa dubartootaa hunda galeeffate mirkaneessuuf hojii hojjetameen bu'aa qabatamaan dhufuu danda'us ammas fayyadamtummaa dubartootaa guutummaan guutuutti gama mirkaneessuutiin hanqinaaleen ni mul'atu. Kanumaan wal qabatees fayyadamtummaa dubartootaa gama mirkaneessuutiin hanqina jiru furuun haala danda'amu irratti hooggantootaa fi jarmayaalee dubartootaa naannoo Oromiyaa hundarraa walitti babba'an waliin mariin taasifameera. Biiroon dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa fayyadamtummaa dubartootaa naannichaa mirkaneessuuf gurmiilee garaagaraa hundeessuun hojjechaa kan ture yoo ta'u, hanga yaadamee bu'aa galmeessisuun waan hin danda'amneef gurmii raayyaa misooma dubartootaan waamamaa ture gara damee gamtaa misooma dubartootaatti jijjiireera. Kunis jijjiirama maqaaf qofa osoo hin taane jijjiiramaa fi bu'aa qabatamaa dubartootaa mirkaneessuuf yaadame ta'uu hooggantuun biiroo dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa aadde Jamiilaa Simbirroo himaniiru. Gamtaan misooma dubartootaa kun hojiilee gurguddaadha. Kaayyoo gurguddaa keessattuyyuu hirmaannaa fayyadamummaa dubartootaa gama hundaan jijjiirama keessa jirra. Keessa jirru kana keessatti ammoo dubartoonni yoo hin jijjiiramini, dinagdeen dubartootaa yoo hin jijjiiramini, jireenya hawaasummaa isaanii yoo hin jijjiiramini, siyaasa keessatti jijjiiramni yoo dhufini, jijjiiramni biyyaas naannoo keenyaas mirkanaa'uu hin danda'amu waan ta'eef, isa kana jijjiiruuf ammoo karaa bittinnaa'een osoo hin ta'in karaa gurmaa'een bu'aawwan hangamaatitti dhufe caalmatti bu'aa karaa adda ta'e maal fiduu dandeenya? Gurmaa'ina kana karaa kamiin cimsuu dandeenya? Karaa kamiin hoogganamuun isarra jiraata? Sirni itti gaafatamummaa isaa, ajandaawwan isaan irratti mari'atan maalinni kan jedhus qajeelfama kana keessatti ifatti taa'ee jira. Rakkoo gama dinagdeen jiru furuudhaaf karaa baankii sinqeetiin dubartoota fayyadamoo taasisuuf hojjetamaa akka jirus himaniiru. Dubartoonni qusannaa qabanirra achumattis faayinaansii walii liqeessuu haala itti danda'anis kunis akka dhimma ijoo tokkootti kan qabanneef dhaabbilee faayinaansii waliinis akkamitti walitti hidhamne dhaabbileen faayinaansii garaagaraa hedduu jiru baankiiwwan wajjin keessattuu baankiin siinqee moggaasa maqaa isaatirraa kaasee maqaa siinqee dubartootaatiin kan moggaafame achi keessatti gahee aadaan qusannoo mataan isaa aadaan qusannoo dubartoota akkamitti cimuu qabaata qusannoowwan kana dura turan ammootu maayikiroofaayinaansii isaanii akkamitti ijaaruu danda'an kan jedhullee karaa adda ta'een hojii hojjennee dinagdee dubartootaa jijjiirra jenneeti kan qabanne. Marii taasifame irratti argamuun kallattii hojii kan laatan sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti qindeessaan kilaastera hawaasummaa Oromiyaa obbo Abdul Hakiim Muluu fayyadamtummaa dubartootaa mirkaneessuu fi miidhaa isaanirra ga'u hambisuuf hojii hojjetamaa jiru keessatti dubartoonni waliif tumsuu irratti hanqinni guddaan ni mul'ata jedhaniiru. Kanaafis rakkoo jiru furuuf dameen gamtaa misooma dubartootaa akka haaraatti hundeeffame kaayyoo isaa akka milkeessuuf hordoffiin ni taasifamaa jedhaniiru. Dhimmi ijaarsa amma jenne kun xiyyeeffannaa guddaa barbaadu kana kennuun nurra jira. Gubbaarratti anis nan hordofa. Hoogganuudhaaf yaala. Bulchaan godinaa itti aanaan bulchaa godinaa piraayimarlii hojii kanan qabata. Amma sosochi cimaa goone dafnee lafa qabsiisa. Amma humna keessan qofaan hin deemu. Hooggantoonnii fi jarmayaaleen dubartootaa marii irratti hirmaatan yaada laataniin dameen gamtaa misooma dubartootaa hundeeffamuun isaa sadarkaa naannoo irraa dhufaniitti fayyadamtummaa dubartootaa hanga gadiitti jiru mirkaneessuuf kan dandeessisudha jedhanii gama isaaniitiinis gahee irraa eegamu akka ba'atan waadaa seenaniiru. Maqaan jijjiiramuu qofti bu'aa miti erga ta'eeti akkamittiin ijaarama kana cimsina kan jennu kallattii amma taa'ee jiruu fi karoora qabame kana dubartoota keenyatti gadi buusnee ijaarree yoo ciminaan itti deemne bu'aa buusa. Yoo ittiin hin hojjenne ta'e immoo ammas maqaan sun waan jijjiirameef qofa bu'aa nuuf fida jennee eeguun danda'amu jechuudha. Toma biyyaattillee walta'insi keenya, wal qabuun keenya, wal cimsuun keenya gahee guddaa qaba. Kanaafuu dubartoonni amala wal takaaluu, wal hamachuu akkasumas tokko yeroo baatu tokko irratti hamii adda addaa kaasuu hafuu qaba yaada jedhuun qaba. Dameen gamtaa misooma dubartootaa fayyadamtummaa dubartootaa gama dinagdee gara aangootti fiduu miidhaa barmaatilee qaqqabanii fi kanneen biroo furuuf kan dandeessisu akka ta'e kan himame yoo ta'u milkaa'ina isaatii fi seektaraaleen hundi hordoffii barbaachisaa akka taasisan himameera.